Kaasu qarrasutti hin jira bar. Ee waraabutti hin jira. Odaa shuroo jechuun garaadha. Odaa shuuroo jechuun kana dha. Bakki tun bakka odaa shuuroo jedhamtu bakka uummanni Oromoo oguu karaa suudii deemu deemu itti nyaata godhatu jedhama. Amma namni duubaan irra kaawwate. Bitarra kaayinee sanillee. Suuroo sanii itti aanse laal. Jamal waan uummata irraa gafuutu godhaa isin lameen. Namana. Akka gaarii jiisaa dhugaa akka gaarii jiisne akka jiisne ibiddaan kun hin feetu bas deebii akka nyaatan. Maali kun kaa ibidda jala godhee nyaatani? Awwa yaa ila jan. Awwa diina duniyaa gaartin gaara. Wallahi isa kana ni billahi ni dubbatu. Eh kiyaar. Awwa maali kaa ibidda jala godhee? Baay'ee hin taane. Kaami bakka sanillee dhaqila. Awwa dheere harkuma qabadhu. Seenaa taatu. Asillee kaa yaa'ii godhi. Alagadhu haa. Eh jiru. Eh. Eeywa eeywa. Ayyee na yaman jan. Anaatu. Awo. Ni dhiqee dhagaa dhiqee. Awo yaa'u nama ciisun da yaa'ii dhiisi. Awo yaa'u. Yaa'ii dha jam. Bishaan kan hunda. Waraabadhu bishaan. Bishaan kun bishaan odaa jaalalaa jama. Bishaan odaa jaalalaa bakka Oromoo itti shuura godhe. Bakka Oromoo shuura godhatu.